Hadavan, mati hundan. Adunya kan erat itu wah hundinu kopi berbanti. Namun kopai wah kopi sundan tu. Namun kopai itu dalot kopi sundan dah. Namun kopai itu ilmu gari arkat sundan dah. Rabbi kan acu ham berida. Ammo sabab anu berbanti saja cula. Sabab ni mana kopai udah dulu. Kopi itu ni omir rai galti gai le dulu. Irra guddaa rakkootanya agartee rakkoon bultii islaamaa keessatti agarru hedduun qophii dhabuurraa tan dhufteera. Fakkeenyaaf namni tokko itti gaafatama fuudhaa fi heerumaa osoo hin beekin osoo hin hubatin fuudhaa heeruma seenee rakkoo gurguddoo mudachuu jira. Ogummaa dhabuun bultii islaamaa irratti mee rakkoo akkamii fiddee yoo jenne waa hedduu fiddee jirti. Sababa ogummaa dhabuutiin manni hedduun diigamee jira. Abbaa daakeetu akkatti marqu beekaa waan jaan takkaa jira. Dubbiin tuni waan irraa kaate yoo daakkiin san sirrii tahuun baatte marquu irrattis nama rakkisaa jechuufi beetani. Nyaata qofa osoo hin ta'in nyaata qopheessituuf san qimama jaalalaatti daatee waan isaa dhiyeessituuf jecha jaarsi keessirraa gammadaa jechuudha. بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته في تنين في التنين نتشكس في مرتزو خيسان في سنجلة فنتون وفي ماتي في واتي تتوان تربان تيرو ورساتي خانسان في دياتو هر آن تنقى قوزة في دلت ليتن دفي أستاذ هيدار عبد الرحمن ونين جيجي بها دف دبي ماتي واتي تو يو دبول أن تاتي مالي نما تو كنا تشت إبون نما دف ديجيتو من شهيدر يامبالي كما براتي ونين نما سهيدر أفيرا ريف هيدر كنت كاقود دادا jechuun kiyya namoonni hedduun gaa ana biraa illee galata waan qabu namni hedduu fuudhaaf heeruma irratti tumsa ta'eefi jira. Ijoolleen dargaggootaa yeroo hedduu isa ergatan dardaraa rakkoo dardaraa kana fe'ee kajaa'initumma xiqqoo isaa dafee namaa qota manguddoon gadii hin beeytanii haadha abbaa gadii bira dhaqu ni sodaattii ni qaanfatti. Haayidar kun xiqqoo nama ija nyaata illee jechuu baannu akka waan akkasiiti hedduu sodaa qabu. Saniif jecha ijoolleen dardaraa ni ergatan. Mee sheekaan nu dhagi jaaniin inni ni si sodaatu tanaaf hin irra Haayidar affeerradhee dubbii maatii waati tan haasoo'e torbaan dabarameet Haayidar waan inni irraa haasoo'u ture sagantaatii yoo wallee dhageeffattu dhageeffachuu illee waan beeyne waa'ee gartee saal qunnamtiin gartee inni kaan alaa kun sababaan gartee ijoolleen teenye osoo inni kaan hidhatiin zinas seenuu dandeenyeef maal faadhaa waan jiruun haasoo'e san keessaa takka gaajala deemuu fa'a fi gartee saayiba badaa fi. Bakka hin taane waan hin taane kana irraa seenee nama jala deemu tanarraa sillee wanni yeroo hedduu si komataniin ijoolleen takka takka warri ati gartee dheeyxeef si galatoomfatanillee warri immoo ati gartee warra jala deeme kanaaf hedduun dheeyxuu jaan beekte. Nama wal jala deeme kanaaf hedduu wanni manguddummaa dhaqu sodaattu kumaani. Bismillah alhamdulillah salaam salaam ala rasulillah sallallahu alayhi wa sallam salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatu sagantaa maatii fi waatiidhaa yeroo dheeraadhaaf kutaa hedduu hordofaan ture. San irratti aansee kana kutaa ammaan tanaa kana hoggaanii irratti guuzaa yookaan daboo itti na kadhattan waan bareedaadha. As keessatti gaafa miti akka na kaaftanii namoota hedduu biraa illee galata qabaattan namni biraa illee galata dhabdan jettanii homii kaastanii. Inshaallaa isin biraa hafuun kiyya qalbiin osoo ichi jiru qaamnillee na hafu namoota hedduu wajjinan sagantaa fuudhaaf heerumaa gadiin geessa. Hoggaan fuudhaaf heerumaa gaggeessu. Fuudhaaf heerumaa masgiida irraa illee dargaggoota ni gorsina. Fuudhaaf heerumaa dargaggoota hoggaaniif gorsinu dargaggoonni hedduun isaanii kan fuudhanii badantuu jira. Ni bannaan fa'aa jedhanii nan mareetantuu jira. Waa'ee deemaa irratti kan makaafte jechuudha. Intala warraa baluu sana fuudhanii bannaanii jiran maali jennaan waggandi namaaf hin kennu. Warri waan namaaf hin kennineef ganda kana waan ni goonaa jedhanii rakkoo adda addaa kan ijoollee sana fuudhanii baduu ni barbaadanii jira. Rakkinni deemuu ni kana fidu. Rakkoo maatiirraa rakkinni haadhaa fi abbaadhaa rakkina cimaa qaba. Haadhaa fi abbaan tokko maallaqa wayyaa irraa feena ijoollee sanarraa jedhanii maallaqa wayyaa irraa fuudhuudhaaf hedduu takka isaan kana waan ni godhuu turan jara kana miidhuu turan. Inni lammata bakka wayya kannannaa haasii hamciyyoon jaalatte kana dhiisanii bakka biraatiin filuu. Ameerikaa doolaarrii fi qilleensi kun doolaaraa fi riyaala hoggaa dhagee hedduu dalaga. Dhiinillee namarraa dalagaa hedduu waan ni jaa sababa kanaatiin kan ka'e mitiyyoonis gurbaa jaalatte kana malee gurbaa biraa waan hin feeneef
جولين إسان وربي كبراتي وان فروف نخان نوغا إسان كجان تاتي بكبراتي كان نوغا جان جولي لكي أن كان مالي هم فرو يتم جيو مرتفع غافة خانا خايو متيو تفي خايو ورا عدادة غربانيس خايو خبا قبا يجب متيو تنجال دنمان فورا جا غافة خانا يوني في أتينا فورو باتي يوني في ورخي ناس خالتين سيخان نحجو تات إدو تنرى عندونا وي فنسو يتايتو أم مدنو عدادة نمو تجرى namoota garii mana dhayneeti xalanna intalarraa bulunaa dhaqaa jira manaan deeminiin itti nu erga dhayannaan gaa jennee ganda dhaynee ganda xalanna aboo ganda keenya mucuyyoo tana nuu hannaadhaa fi mucuwaa kanaaf jennee gaafanna mucuwaan kun masruufu mucuu tanya danda'a kuni fakkeenya ammoo shufeera baajaajii faadha baajaajii foof baajaaji dalageeti ijoollee dantiyoo tanya masruufaa kun fiifuu uffatee hin beeku fiifuu nyaatee qufee hin beeku maal qabaateeti intala tanya fuudhuudhaaf innee amilee qaba aboo kannaa rabbii qaba deera rabbii harkan kaayinaadha kennaan tun harka rabbii jirti haara dhabaadhaa boru harka taadhaa taa'aa jennee ganda kana kadhanna ni jibbanne guyyaa lama sadiitti jechaanee ganda kana kadhannee jibbanne karaa gabaabaa nuti awoo jibbanne jira irraa galle guu nuti jenneen miyyoon yoonii fi ati nafuu dhubaatte si jalaan deema yoo hoo tunan jettee hin deema yoo ati nafuu dhubaatte haggamaatis nan fuudhu atis nan fuutu idduu sana haani naa fuudhu isiin fannisaa ta'eetu jira jechuudha rakkoo akkasiitiin mudata gaafa kana isiin hin deema waggaa jette aboogaa mixiyyoon eegee fannisurra firraa fudhuu deemin filannaa waan nuti goonu dhabnee jechuudha. Lubbuu intalaa saniif baasuudhaaf. Lubbuu intalaa baraaruuf jecha jechuudha. Gaafa gurbaan kun deemeen warri gariin ammallee gowwummaa qaba. Gaafa silaayin gurbaan kun deeme osoo ijoolleen tun badiin dalayne daddafanii nekatti jarjaruu qaban turan. Eega intala isaanii farkaa dhaban maal godhuu qaban kallattumaan hoottaa jaanii manguddoo kabajayyaamanii nekaa manguddoo sanaaf godhuu qaban turan. Isaan ammoo nekaan godhan manguddoo sanaaf waan nama ajaa'ibsiisurraa. Manguddoon dhayitee kadhattee irra teessee guyyaa meeqa intala harkaan qabnee asii wal shuqullanii wal waan ijaanii guyyaa meeqa lammaffaa deebiin ammaa isii eeganitti gurbaan deebiin booda jaran dhayin gadda mixiyoon tisan deeraa keessan kas jirti arra ijoolleen tun waliin badde. Golaabaate irree. Arra golaabaatee jirti miyyoo tanni kaanu dhaqqabaanii eegu jennaan abadanni kuman godhu maaliif mixiyoo siinaa fi daadhaa qabaadha akka jirtu. Osoo isaan falmaniiti ijoolleen badii keessa nu dandeessee jira. Ijoolleen badii keessa zaata badii dalaguu dirqama gaana mila bara nabi sallallahu alaihi wasallam. Waan hoggaanii fi gurbaan tokkoo fi intaloon tokko kophaa waliin bahan asheeyxaan osaalis humaa jiran sheeyxaanis daffaa isaaniiti badikka kaasa yoo badii balleessine ammaayis warra deebuun hin jirtu jeeti mixiyyoo tana jalaa fuudhanii yoo seeraan illee dhufan waraanaan illee bakka jiru nurra dhaqqabanii nu qaban mixiyyoo tana yoon hin jalaa balleessi fuudhanii onni godhan hin jirtu duurummaa dhabee yoo ittiin qattanaa deemiti hayyee duurummaa sana balleessuu hin qabaa jee kallattiin hara kana bobba'uu danda'a jechuudha mana makkasi kadhannee. Waliyyummaan isaa irraa buutu nabiin sallallahu alaihi wasallam nikaan waliyyiin malee hin ta'uu jaan nikaan eega waliyyiin malee hin taane waliyyummaan isaanii zaa nama irraa buutu qabdi anaa fi ateemmoo dubrita akka yoo qaban dubrita nyaasuu yoonii fi nama jala deemte yoonii fi nikaa godhuu baanne nikaa godhuu dinne obboleessi keenya adeerri abbaan keenya akaakoo keenya nikaa godhuu didan hundi isaanii lakkinu tu nikaan goonuu jaanii hajjitan taate waliyyummaan nurraa buutee jirti nuti. Fayyina istajaruuf fasultaan waliyyuu mallaa walii jala qaadiin ni haa godhuu qaba gaafa kaanee qaadii geessanii qaadiin ni haa goone as garagalanii tuma isaan akkamitti intala nuti waliyyiin osoo jiru. Ni duunee nuti yaani ganaa dhamma ni haa godhuudhaaf barbaadan eega intalti guyyaa torbaan fa'aa aruusa gurbaa hojii ta'ise jechuudha. Gowwummaan xiqqoo maatiin teenya gowwoomaa jirtu bakka takkatti hedduu fayyinaa intalee fi hubachuu dhabu. Akkaataa isiin ittiin nama isiin jaallatte san jaallachuu fedhabu keessattuu amma namoonni yoo nama isiin jaallatte san jaallachuu fedhaban waa'ee diiniin sababa mucaa san jibbaniif ibsanii intala isaanii tan amansiisuu qaban malee. Osoo namtichi gartee nama sirrii shari'aan hin barbaanne taate intala hubachiisuun barbaachisaadha. Intala qabanii intala teenya wanni gurbaa kana jibbineef dhabaa isaatii miti fokkina isaatii miti kana dhabni harka rabbii dhabaaf harka rabbii jira. Halloo bareedinaa fi fokkinni harka eenyu jira harka rabbii jira wanni jabaan irraa dubbachuu qaban silaa irraa dalaguu qaban waan hubachiisuu qaban diini akhlaaqni mucaan kun yoo si fuudhe sin bulchuu taakka wanni irraa garuu waan akkanaati amalli isaa hiriyaa wajjin waliin galuu inni biraa ammaa amantii irratti salaata rabbiin jabeessu namni amaanaa salaanni bara amaanaa dubartiinis amaanaa nabiin sallallahu alaihi wasallam wasta'u subinni isaa khayraa jeeti dubartii tana amaanaa rabbiitiin isin bira dhiisee jira. Isiin tun booji'amtu teessanii jee jira booji'amtu amantiidhaa tana dirqama maal godhu qabda hoggaasan. Ati amaanaa tiisuu danda'u qabda. Amaanaa tana tiisuu danda'u qabda namni amaanaa tiisu ammoo dura amaanaa rabbii tiisuu qaba jalqaba salaata namni yeroo shanarratti hin salaanne
namni salaan isaa afuri salaan isaa torban keessa guyyaa tokko yoo haguugee jimmata hafaata'u namni kun amma amaanaa rabbiin eegayyatti abdiirraan qabdu. Tana min ilmootatiif hin barbaaddu. Sa'a tana teessistee ilmoota hin tana waan kanaaf gurbaa kana jibbinaa wanni kun siifillee hin tolu duniyaafis hin tolu akhiraafillee hin tolu tanaaf hin taatee tan nuuf hubadhu gaafa inni gurbaa ati jaalattu fidatte nuti hoggaa sanni kaasii goona hadii rabbii qabu jaalladhu fidi gujaanin amansiisan waan gaariidha. Gariin wanni itti amma rakkoon uumamtee intalti deemtee rakkina qunnamtii saalaa kan waan hidhaan duratti jechuun inni kan duratti uummanni raawwachuu danda'uuf saamina haadhaa fi abbaa yoo dhaqqaban adda nu baasanii akka adda nu baafne dhukkee walirraa hafnee ayyeessan booda waliif nu dhiisanii waan jiru gartee waan samiif. Daawwattoota keenya kabaja mogaatuun qophii maatii fi waatii kutaa 7ffaa hordofuuf jirtanii ustaazaa Dargaa waan jiru qabatamaan isa mudate gaa akkaanatti kun nu ibsee jira. Haadhaa fi abbaanis akkasuma gartee nu cufaa warra gartee irraa gorfamu waa godhu jecha gamanumaan gartee mata duree teenya har'a akka lamaffaa qabannee deemna torbaan dabree gaa irraa wal yaadachiifne maaltu jira gaa rakkoo gartee wal jala deemuutiif haa ta'u sababa adda addaatiin ulfaatu uumamammas takkaahu takkaa ilmoo gartee ni haana laatiitu uumamuu danda'ammas gaa rakkoon biraa jechuudha ayidar rakkoo hedduu jira. Mee diin islaam qacalfamne amantii islaamaa gaa shanyii tiifachuu kanarratti. Qacalfama akkamiin lafa kaayee ammas faayidaa shanyiin tiifachuu qabdu kana kana mee waliin haasawaa haa deemnu maaliif jennaan akkanuma ganamni yoo gartee shari'aan islaamaa ilmoo bakka buufachuu gartee akka bineensi gartee wal bakka buusanitti osoo hin ta'in akkaataa sirriidhaa akka wal bakka buufnuu fi akka shanyii teenye bakka buufannu nu dhaabe jechuudha diin islaama. Tanaaf jecha ilmaan niimaa gurguddoodha ilmoon faayee jiru addunyaati haa ta'u immoo. Karaa rabbiin jaalatuun karaa rabbiin hojjeteen dhufu qabdi. Tanaaf jecha meeshaa nyiitiifachuu ilaalchisee qacalfama amantiin lafa keessa takka lamaa ilaallu mee hayyee. Bismillah wanni amma kaafame tun waan bareedaadha. Ilmoon faaya jiruurraa bakka buutee uummanni isa lafaa uummanni hedduun akka jiran mana araadaa yaa'ii shaahayaa tansaanii faliyata zawwaj faliyuudid waladaa namni jiruu lammaffaa jiraachuu barbaade fuudhee. Ilmoo haa ta'uu ijaan akkana jechuun yoo ati qofti hin jiraattee addunyaa kanarraa duute ati qofti hin jiraattee addunyaa kanarraa kan kuttu taate rakkina kophaa si mudata jechuudha. Maaliif jennaani maqaan kan ka'e yeroo xiqqaadhaaf hanga duniyaa jirtu ni yaamamta wanni ati akka seenatti hojjetta akka yoo jiraatte saniin ni yaamamta waan san yoo ati waan san hin qabaatin ati nama waa hojjetee addunyaa kanarraatti waa bu'uureessee deemin ta'in. Akkanuma jiraattee yoo kottee ilmoo yoon argatin si yaamamuu hin dandeessu. Ilmoon si duwwaafuu jechuun jiruu lammaffaa jiraachuudha. Guyyaan amma anaaf ati saayiba waliin turre waliin jirra gaafa duniyaa irraa an deeme yoo haati deemte ilmoo tante yoon arge ammaan abbaa kan kee kana hojii turre rabbi raaxmataa godhuuf jee yaadannoo jechuun siif. Gizee mucaa kee harka irraa gurbaa kan kee harka irraa maaliin ta'a yaadannoo siif raaxmata sii kadhachuu taati jechuudha. Jiruu lama jiraatee jechuun namni kun. Kanaa wajjin maayis rabbiin ilmoon waan leessa isaan ilaamaa sa'a jaan ilma namaa kanaaf waan carraaqqate malee wanni biraa akka hin jirtu jechuun san keessa takka ilmoodha jaan carraaqa kan kee jechuun ilmoodha. Ilmoo san ammoo sirriitti karaa barbaachisaa yoo guddiste jechuudha. Wanni guddaa. Akkaataan uumama isiitu sirriitti oolu. Akkaataan uumama isii jalqaba nabiin sallallahu alaihi wa sallam ikhtaruu lixofi kun jambar hattan maniyyee keessan bishaan silaa isinirraa bahu hormaataa kanaaf filadhaa yeroo filachuu yeroo fuudhaa heerumaaf yaaddanu eenyu keessa akka bu'u. Itti filachuu qabdanii maaliif jennaan abuulaa suwad lunsi jennee namti tokko warra salafaa nama guddaadha ilmaan isaatiin akka jehuun ilmaan kiyya jehaan osoo isin hin dhalatin dura eega isin dhalattanii isin daa'ima eega isin gurguddattanii hunda bartoro isinitti oleetiin jiraa jehaan abbaa keenya eega nuti dhalanne eega nuti gurguddanne torra nuti ooltee jirta osoo nuti dhalatin dura akkamitti torra nuti ooltee jennaan ani haadhaan isinii filee barii. Ta'a isin silaa haati sanyii tana ta'uu baatte jettanii irraan qaanfanne ta'a akkasittiin isiniif illee jechaanii ture jechuudha. Haa eddoonuu waan bishaan hormaata ofiitiif bakka barbaaduun nama gaarii itti barbaaduun akka gaarii barbaachisa ta'uudhaatu namaa gala jechuudha. Wanni asirra namaaf akka gaarii ifuu qabu ilmoon amantiin islaamaa waa shan tiisuudhaa dhufte. Waa shanan irraa tokko hibzuudhaan saabi jaan. Shanyii sana eeguudha. Shanyiin gosti tikaa ta'uu qabdi. Shanyii abaluuti, gosa abaluuti, lammii abaluuti akkasitti abalu. Osoo oofanii sadarkaa lammummaa lammii Oromoo lammummaa Itoophiyaa jennee akkana oofan kun sababa maaliitiin
sababo hormaanni haraa bareeda nikaa rasuuliin sallallahu alayhi wa sallam haraa nagayaatiin haraa febbaan ta'anii dibbee itti dhawanii harka itti shubbisanii akkasin namni beekee haraa bareedaan itti wal fuudhe. Intalli takka tan karaa hannaatiin garaan isiidhaa ulfate ulfii isiidhaa garaan osoo namni tokko tokko amma yeroo dheertuu wanni jiru gabbarri adda addaa qaalee maatii jireenya maatii wajjin kana keessatti fuudhaa fi heeruma namni dadhabee baasii isaa dadhabee cinqii hedduu takka baasuu dadhabuudhaaf jecha. Akkanuma ijoollee wal jaalattee wal jaalannee jaalalti bakka akkanuma wajjin jiraannee gaafa booda waan ijaan ijoollee amata baatii jaa ta'amatti akka ilmoo wajjin dhaltee aadaa warra nasaaraa fi yahudaa waan adda addaa yeroo ammaa tana keessatti argamu. Gosoota lafaa jaalii maguddoodhaan. Ijoolleen egaa waliin turtee ulfii gadaatti argame dafaanii haa godhaa ogaanii haa godhanii baatuma lamaa sitti teessee dibta gootu jira. Waan nama ajaa'ibsu irraa. Ilmoon tunillee karaa rabbiin hin barbaadin hin dhalattee jechuudha. Karaa rabbiin hin barbaadin hin dhalattee jechuudha. Kanaafi wanni guddaan namarraa eegamu ulfii nikaan malatti godhamu ilmoon sun yoo ilmoon akkasii yoo argamtellee jaan uummanni ulamaa'idha maqaan abbaa sanii yaamamuu qabdu jaan abbaa irraa dhalatte san maaliif jennaani abbaa irraa dhalatte sanii yaamamuu hin dandeessu yoo nitee mucaan badiidhaan dhalate abbaa isla badiidhaan dhalate sanirraa waan akkas dhaaluullee hin danda'u akka shari'aatti jechuudha dhaalamee harkachuus hin danda'u maqaa abbaa sanii yaamamu. Maqaa haadhaa yoo faatu taatees moomina taatus deena taatus maquma haadhaatiin maarroo maarree maammaa maarree aashaa maarree faatima jedhanii maqaa haadhaatiin yaamamu malee maqaa abbaatiin yaamamu illee hin qabu. Wanni kun hedduu takka waan amantiin islaamaa irraa seerattee nikaan silaafuu gaa nikaan duratti badiin saggaalummaan dalagamuun rabbiin dalagaa miti walaa taqrabu zinaa jeeti inna huukaana faashatan. Wasaa sabiilaa jee haraan isaa qiima waa fokkotee waa hammaatee jee ittuman dhihaatin haguu jiru hin dalaginaaf ittiin dhihaatin haa dhabee akkana rabbiin seeratee lafa kaate. Dogongora bakka isaa keessa dhufe. Dogongora kana keessa maaliif yoo itti dhihaatte namni tokko waan takka itti dhihaate maagina tokko wayii harkisa achitti achi dheessitee waan kana qabii jechuun hin taatu qabu godhee qacam godha kanaafi wanni kun negatiiva positiiva wal bira fidanii waliin tuqanii hin taatu waan ta'eef ibidda qabsiisa. Obboleen kiyya qaqqaalii gaggaarii mee. Dubbiin dargaggeessa illee anis dubbii biraan naaf iddoo jirti garuu waa xiqqoo harka galfanii waliin jechaa naannoo irraan fagaatina. Bisimilaa alhamdulilaa salaatu wassalaam ala rasuulillaa salaatu wassalaam irra deebi'uudhaan assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Hordoftoota miidiyaa nuur al-hudaa sagantaa maatiif waatii kutaa torbaffaa qooda tokkoffaa keessa jirra boqonnaa baanii waliin jechaa ni jira egaa kutaa torbaffaa kanarratti haayidara dubbii takkanii yaadachiise amma dura kutaa. Torbama saddeet akkana barsiisuun ture amma muraasa dura ijoollee Usmaan barsiisu jiruuti mucaan tokko na jeeqee beektaa yeroo san ka'eetiin baasee waraqaa eenyummaa isaatti sirraa fuudhee maqaan keenyuun jennaaf hime abbaa isaa gaafannaan barsiisaa hin beeku naan jee niin aare maan hayi namni akka bimma qabbaa fi wallaala jeetiin aare sanatti kan jamaa jeetiin ka'a dhahuun fadhee beektaa achiiniin tasgabbaa'ee amma mucaan ni kakate. Amantii isaatiin gaa taaboota beekuun ta'e ameeka waa hedduu jeebite amma xiqqoo ifi deebi'eetiin dhiiroo mucaan kun karaa halaaliin karaa rabbiin fadhuun dhiiroo yoo dhalachuu baate hoo yoo abbaa isaa lamaa sadiitti himanoo jeetiin ifi deebi'ee mucaan kutaa deebisee tuman maaliif mucaan nariifachiise akka naan jee dhumaa barsiisaa dhugaa rabbiin beekuuniti obboleettiitii gaafadhiitii siimaa naan jee haayi akkasitti. Osoo hin baasin hin tasgabbaa'ee akkuma waan gartee shakkeessan mucaan maal naan jee boqonnaa booda obboleettii tiyya gaafadheetti maqaan abbaa kiyyaa ebaluu naan jee dubbii tana gaa maal irraa hin fide seete silaa gartee akka shadaan islaamaa shanyiitii fadhaa jettanitti amma shanyiin gatii faamu taate mucaan kun amma jeequmsaaf hin saaxilamu. Ijoolleen gartee abbaan kiyya eenyu yattee shakkuu fi abbaan isaanii gartee nama kam akka ta'e beeku dhabuun rakkoo gurguddoodhaaf nama saaxila beektaa. Kanumaaf gartee osoo nama ta'e nama uumuun hin barbaachisu jenna. Kanaaf ijoollee qabsiisuudhaan garuu gaa wanni amma akka hojii ilaallu barbaade ilmoon takka dogongoraan ni uumamti. Sababaan maree amma duraa osoo hojii turreessanii jechuudha osoo hin haadhi dhalatiin ilmoon takka uumamuu ni dandeessi. Garuu ulfii kun hin barbaachisu jedhanii takka ilmoon kun karaa haaraa hin dhalate jedhanii ajjeesuun takka ulfa san baasuun rakkoo hedduu qaba. Akka shiraattis dhorkaadha. Lubbuu haadha saniillee balleessuu dandeeyaa takkaa humna gartee rakkoo lafa baasutti hojii wal qabatee jiru akka qacee lafa madiiniitti isaa ta'u akkaati hubattullee mi'a waanta kana kaahaaf nu gama keetiinis jechuudha ulfii kun sirrii miti akkatti uumame jaanii ajjeesuu
osoo gartee garaa jiru wajjiis haa ta'u fedhu eegala irratti wajjiis haa ta'u waa hedduu dhageenya waan kanarraa takka lama akka jettuun barbaade Haydar. Gaariidha bisimilla inshaallah wanni amma ati kaaftan hedduu waan nama ajaa'ibsiisu ilmoon amma dhalatte sun abbaa isiidhaan wallaaluun miidhaa hedduu irra bitti maaliif jaalala mi'aa abbaadha mi'aa abbaan kun qabu dhabu jechuun wanni rooroo tanarra hamaadhaan jiru beekama ilmoon haadhaa fi abbaas lachuutu wal bira harkachuu feeti wal bira jaalachuu feeti wal bira ittiin bohaaru feeti kuni amma mi'aa haadhaa fi abbaati irraa hoongihee haadha qofa beekee haadha qofaan maqaa isaa himatee maqaa obboleettii jaan abbaa kiyya gaafadha jee maquma agarte tokko akkanumatti yaamte moggaasanii biroo kutuun hedduu miidhaa adda addaa fida wanni ammoo eegaa uumamte badii balleeysan wanni akkanaa fakkeenya guddaa namaa ta'u barsiisaa jaanii warra banii israa'el amata jaatamaa warra kophaa isaa taa'ee rabbi gabbaree jira namni kophaa taa'ee rabbi gabbaraa ture sun booddee. Sheeyxaanni ibiliisni irra walii galee namicha kana ni jallifnaa jedhanii murteeffatan akkamitti jallifta boo hayyee ni jallifnaa uumaa waan akka rakkoon qabu guddaan sheeyxaana ibiliisichi murateeti dhaqee ijoolleedhaan akkam jeen dhaqaa isin ijoolleen xixiqqishoon mucayyoo warraa baluusan seenaadhaa jeen mucayyoo warraa baluusan seenaadhaa gaggabsaa jeen mucayyoo warraa baluusan dhaqanii ogguu gaggabsanii na jiran keessaa keettan jeen barsiisaa malee nuti keessaan baanu barsiisaa malee nuti keessaan baanu jaa jeen. Maaliif isa nutti yaamina jaa wayii waadhaa jeen. Ibiliisitu ilmaan isaa xixiqqaa ergee. Ilmaan isaa xixiqqaa ergee jechuudha. Isa nutti yaamina jaa jeen. Hoggaa kana isa nutti yaamina jaan ijoolleen isa keessa ibxiyoo keessa hintee gaggabdee mitiyoo isa nutti yaamina waddammeessan. Hoggaa kana akkas ta'u isumatti yaama deema inni haa gubee keessa yaasu jaan ammoo gudufanii yoo kana mitiyoo akka jinniin seentee yaa sheekha jaaniin itti yaasawan amma gaa namichi kun caabideedha nama ilmi beekuume akkamarra rabbi gabbara taa'eeti. Namicha kana itti dhufanii akka jennaan abbaan hin danda'u ani ajnabiyyaa arguun barbaadu gandarraa kophaa bee bargaa gaara keessa kophaa ijaarratee taa'u jiramire ani hin barbaadu waan akka sheeyxaana waan ani dubartii sarkoon fadhu maali awoo ati garaa namaa laaftu yaa'oo maarro sheeyxaatichi guddaan dhaqee gaa itti yaa'an ijee ati rahmata namaa godha arraahimuun irraahamuun rahmaan irraahamuun waan fil ardi jee irraahamuun waan fisa ayina warri lafaa yoo rahmata walii gootan malee warri samiilee rahmata akkamitti namaa godha hayyiti yoo ijee tole jee qaalii godhi jee kaayeen namichi. Ajee ogguu inni deemaa dhufe baane oolu tija osoo inni dhufinuu baane keessaa oriyanii ibiliisni keessaa bee akkoo akkana taatu maashaallah bageenna jiraate yaa'u jedhanii gandii gammade waan inni jedhanii mucayyoon inni fayyadee ammaa isitti deebisan marra hedduu akkana deebinaan ofirraa mucayyoo ta'e sana sibiila galchinaa jedhanii ollaa kan akkuma itti isaa ta'uuf ollaa kan gadiyoo galchinaa malee mucayyoon tun hin dhiisuu mucayyoo sana akkana yaa'an gaa'ee isaan hin dhiifnuu yoo isa bira firaa galte malee. Geessanii achi kaa'an jechuudha biyyoo goojoo achi ijaaranii fi asin nu eegi jedhanii inni didee ture gaarii hadhatanii hayyamsiisanii eega isa hayyamsiisan boodatti calcee egaa amma taa'ee mixiyyoo achitti haddamu seenee osoo achi haddamuuti dhaqee mixiyyoo ilaale mixiyyoo sana dubbisi mixiyyoo sana irra salaammadhu maarroo jee qoonqoo geessi namni hin arkin amaanaas irra kaa'atan maal osoo jedhuunifi gama boodaa itti ol naqee akka godhe egaa kisaan dheeraadha itti ol naqee miyyoo. Badiitti dalaysiise erga badiitti dalagee booda xiqqoon ture miyyoonni ol hooytee ni dhalte ilmoo amma maal jeen aboo akka taasisaate mucayyoo badiitti balleessite jeen jira amma sheeyxaanichi eega badiitti balleessite warri akka mucayyoo sana maaltu raadhalee maaltu balleessiin hin jenne ilmoo tana ajjeesii jeen jala. Ilmoo karaa haraamiin harkabdee. Karaa haraamiin harkabdee biyyoo sanaa ilmoo tana ajjeesii jeen. Ajjee ilmoo tana qalee xiqqoo dhaabbatee takka jeer ati amma mucayyoo sana zinaa itti gootee badii balleessite lammaffaa ilmoo isii jala ajjeefte na dhoosiseetti ni yaaddaayi jeen harami foofamma. Isuma haadha balleessu duwwaafi dubbiin akkana deemti osoo oofuutu haadha qalchiisee haadhallee awwaalchisee waan nu godhe namoonni tokko tokko amma eega badiin harkamtee zinaan dalagamee booda itti raawwatamee booda haatiinis ilmoo isii sassattaruudhaaf jecha gara mana yaalaa qorichoota itti hannamantu jira. Qoricha san bira kutee an namoota hedduun beekaa waan akkanaatiin kan duniyaa kanarraa deemitu baay'ee haadha mana isaa badde jechuudha. Maaliif namoota abbaan manaa dalagataaf biyyaa biraa bahee duubaa badii dalayyee sababa ilmoon garatti akka arkamuutiin qoricha aadaadhaa qoricha mukaa kana fayyadamanii mukaa kanatti gadhiisanii mukni kun marrimaan hunda ciree intala sanis ajjeese jechuudha. Ilmoo garaa qabdu qofa ulfa sana osoo hin ta'in lubbuu guddoo illee halaaqe jechuudha
diriin amma tazinaa dalagu san daran ta lubbu balleessu sana gubbaan akbara kabaayiraa irratti daran jechuudha. Lubbuu lama alaaquu jechuudha. Lubbuun egaa uumamte abbaa badii balleessee badii qaba malee ilmoon dhalatte ilmoon uumamtuun badiin qabdu balleessaan qabdu. Balleessaa haa qabu eenyu? Abbaa badii dalage kana. Lammaffaa balleessaa guddaa fidanii ammaayis karaa qoricha aadaatiin haa ta'u fayyadamanii karaa manaa yaalaa deemanii baasuu ulfa baasuu haa ta'u fayyadamanii ilma waggaa balleessan amantiin islaamaa bakka kanatti. وإذا الموؤودة سئلت بأي ذنب قتلت ربي قرآن دبته وقاني في نمني المون جرتو أولا يو خانقرين أكو من ربا بر يقوم دبرتين دي سيبودة فولاني دبرتين إتانا أولا جرتو بتانا قباني أصوى سلام ما ندفن دولت أولا ترون جرتو ساني ربي غافة المون جرتو أولا بافمت غافة تمتو جي قرآن دبته أمو حتى إنها المو أممت لبو ودت بالليسو ديسي bishaan hormaataa kanaa'u balleessuun haadha manaatti wajji fayyadamanii ala gannaquun azlii kanarraa uummanni sahaabaadha nabii Muhammad sallallahu alayhi wa sallam hedduurraa gaafachaa turan jechuudha. Kun ammoo waa dulqafii ilmoo xixiqqoo awwaalu jedhama innummaan kun ilmoon akkan dhalanne haadha manaa fayyadamanii bishaan ala gannaquun akka waa dulqafii ilaalaa ta'u jechuudha ilmoo xixiqqoo akka waan balleessanitti jechuudha. Kanaaf wanni guddaan namarraa eegamu namni eega ilmoon takka uumamte badiin balleeffamte. Badiin dura badde erga badiin dura badde lammata badii guddoo gubbaan dhiyaate dalaalam ibidda keessatti akka ibiddatti waadamee waan hin jenne toobaa tana eega balleessa toobaa feesisa toobaan isaa maali yoo jiran akka shari'aan islaamaa lafa keessa haddii lafa keessa jira daanyaan islaamaa yoo jiraate egaa daanyaan islaamaa irratti adabamanii yookaan amma ulamaayiin booyee halkanii guyyaa yaaddee iyyee namichi kun yaa rabbi balleessee miti yoon tun balleessa deettee dogongora kan irraa toobatte ganaa waan kan halkanii guyyaa jiruu sitti osoo hin irraanfanne boochee. Yaadachuudha sammuun isii irraa cinqamuudha akkasitti toobatu dirqama ta'a. Badii badiin sirreessanii ilmoo badiisan sagagaaluma san eessatti harrajaanii ilmoo balleessuun lafarratti hedduu takka gaawaan didii gurguddaa ta'u takka jedhii yaada inshaallah. Obboleen kiyya egaa Haayidar waa hedduu nuuhaasee jira shari'a islaamaatti egaa akkuma lubbuma balleessu takka akkuma jecha turabbiin laala yakka gurguddaadhaa garuu anuma dubartoota galtee ulfa firraa baasan. Takkaahuu gartee ulfa sana ajjeessan gaafii muraasa takkaan gaafachuu barbaada. Gaafii sadiin gaafadha. Yaa obboleettiitti ta gartee ulfa firraa baastan namni gariin beektaa ulfa firraa baasu kan akkuma waan laabsatu akkuma namaan cufatu fuufaa laala beektaa yeroo sadii yeroo firii firraa baasee jira. Ani namoota kana waliin gaafachuu barbaadu mee jiruu ta'e keessatti amma booda yoo rabbiin ilmoo siin kan inni akkam taata. Sababaa gartee ulfa deddeebitee firraa baasuu kanaan. Rabbiin ilmoo si dhorkate takka akka yaala fayyaattis ni beekama gaa namni gartee ulfa firraa baasu rakkoo kanaaf illee saaxilamuu danda'a. Ilmoo waan guutuutti jiruute keessa dhabdee yoo hafte akkamimmee rakkoo tana keessaa baata gaabbii tana keessaa akkamitti dandamata takka. Gaaffii lamaffaan ulfeeti garaa qabdu san fedhu karaa badiitiin illee haa ta'u nama gartee addunyaa tanaaf furmaata ta'u yoo ta'u. Nama dhukkuba adda addaatiif agartee do'aa tolchifaa yoo ta'u maaliif beekta? Tattaantu immoo carraa haati teessiif kennite ati ilmoo ta'e maal dhorkatta? Keessattuu dubartoonni egaa akkaan ta'u akka malee taatu ilmoo ta'eeti. Kanaaf ilmoo fi balleessuun ilmoo fi ajjeessuun dogongora guddaadha. Warra dhiiraa immoo gaaffii dhan gaafachuu barbaadu. Gaafa gartee gaa dogoggorri kun uumamu gurbaan zinaa itti dalageessan isitti gaafatamu wajjuma qaban beektee haa. Amma gaa namoota kana waliin gaafachuu fadhu mee haa jennuuti silaa gartee akka yeroo namni gargariin buddaan seetee eeguuf akka biraatti itti qaraanachii keessaa iyyuu sanitti atis yeroo haati tun ciniinfattochi ciniisuun osoo siis kan qabatu taatee hoo. Takkaahu barreeffamni gartee eebaluutu eebaluun fiisuu adda ta'eetirra yoo rabbiinsi barreesse hoo fakkeenyaaf. Intalti dhalaa takka gaagartee garaa gaafa godhattu irraa mul'ata dho'isuun dandeessu. Dhiirti garuu gaafa gartee badii tana dalee irraa mul'atu yoo gartee rabbiin isa saaxilee dhoohata. Haa ta'u immoo rabbiin isa saaxiluu danda'a. Waan rabbiin isa saaxilee jecha intala tana badii dalee gaafa sangaasiin jaalladheetti wayii waattee intala tana dogongora keessa neettee dogongora kana wajjin qooddachuu fi wajjin sirreessuu dhiistee gaafa irraa dhiyeessitu itti gaafatama kana gartee akkam godhu teessu guyyaa qiyyaamaa ta'u. Kanaaf jecha walumaa galattu dhiiraa fi dhalaa fi sooniin itti dhaamu barbaannu zinaa keessan seenina wanni fadhillee naa taatu garaa alaaliin waan kanarraa duroo munni dandeema yoo ammoo akka tasaa uumame
ربنا متين فريني ربنا متين مريني فرماتا برفادو لما لي دوكو غران دوكو غرس ريس لجاني لبو بلسون يدو يكو دادا انو ما يروتا كتا كاي در مال سيتي هكو مانا في جاني في يدو منين چين كما بيتا هنكي ستو مانا في جاني سان كنين بيني يوتي يا دان نسينا مالي سفاكاتي ايرو مانا في جاني غنخي سوك عبرين ماتي جيتي جادو مالي في نمني غرين مانا في جاني غرس تلير والمدر بمفاوانين تنقيم بكا بكاتي ومن في جانين أن الرجل يكون ديرو قبلين مارت في هيدو مجراجتي يادو آية القرآن آخر يفتي يتسن ربين قاعد تيان سوران بأي زنبين قتلة جيجاتين تلسن بقافتا يكا مالتي فجيفم تياتي مجيو سنس بقافم تي هاتي سيلين بقافم أبالي بقافم إن شاء الله قافة قياما يرو قافم ني قافة من مال دي بي سوطا قانو ني اكخنة تلقية جونا أكا شرعي اسلامات مي شنج مطيفة جونو faida wa summa garte ta dadda ta kabdu jira rabbi nu guwan ta ka godan unjo wa nu faida godan unja yaro mu garte ta nan godina unjo mu wa nu faye ne wa nu ha badi kabdu shanyi ti fachu da bun takka garte hawasun hun akkan mo sai wuri ganna kamun tun rako kami fa fitu dandabe aka wasu ma ta wan jume gabafsi ne alallu be ko fi inda ya zanta ne su ma jirta fakati ta rabbi man ta kalamo so jette insha Allah wani guddan amantin dufte fo refun tana washan afti yennete dubba chatore washan ra to kan sabati surajen shanyi nama to yojira te namni e isuma qaba adera qaba habo fi adada qaba namni so ka te habo fi adada isuma fi anne khala qaba chubate mi da adada to irrufa namni lamiti je wali te mate wal wal dakabe wal qab rahim matanfate to ko nabi sallallahu alaihi wasallam wonde chatore jechu rahima akamat tanfanu no ajaturan khala yechun namni jiruni sai sadiratu umrini sai sadiratu fi kabani sai saballachu barbade fal yasir rahimahu nabi sallallahu alaihi wasallam rahimah matafatu jan mujan kun kharabati tin karalate rahimah kham bekh rakon mujtama rab awanin sir rabbin tumela fanu khay wa an hawas khanaf buwa qabu taqiyati jat male format hawas khanaf qabu akamiti tokko namni adada fi isum akha ho qabu bi ibrahimata qabu yodanya tele namni hundi akkamatti lammi qaba rahima qaba adirran qaba ja akkuma habusati fi adirati fi adawti namni hundinu bakkararati qaba jani yaddo namni adira fi isuman qab bakkuma irra gudda sani du tamale bakkuma sani wandi goda male abba to kombe ko isuma bederan behu bi behu daki fiti rapio jani daki tum rapi galu male nasu takmali fi lammi la kawatum qabu urban ko hana fi wani guddan juru nagenya bi ya umufu khara nagayatin ulfi umame harara harab nihan jirun dufun mujtama wasa hala umun toko gafa ati dullomte khufte namase toru dabde tor namase se wani se wani goruchu se khaddam si ane si tursise bakkate tesite se bagyodu te se khafane se awale sradike awal te si gode se gesu arkatayechu khanafi fo haran fo dafe heruma amantin islama wani guddalla fa khaysef فرماتا حواسني هون والدربي حتى ان جهاد خيسب الرسول صلى الله عليه وسلم نما والبيخ ولت انسيتي جهاد خيسب غدا بتن يو هون كوفي نمني والبيخ اول خاصه اكا ولي اولا اكا ولي تانو اكا ولي فتو ولي تاس خنا يچون اكا رحيمات نمني وججراتي بو ولي كبيچو خنا في رحيم ما نكا وججراتو تو كو رحيم ما حواس ايگه حواسني هون اكا والدربي نمني هون نما اسا خدمو كن دبني نما يسو مجيس يارو ادير جيس يارو كن دبني ini lamada yo biyarate olbe biye hogonsa barate angu arkate biye tana akka rahmatan dam gara lafin akka biye hogonu barwada yechu kana buwa gudda gaba dawta taka jaka bajamo kopin tanya ga tamati fiwati ga rawani rabare yechu turre oso na man tayna mu umo kan kabne akka suma garte ni kana la garte ilmo nu umo kan barwaje ne yo umo katsa umo dille balle sun sirri miti akka lufte tulufte taafte sirri fachu barwaje sa wanju aso ne jira akkasuma ga ogeessota hedduutu wajjin ture arra guuza kiyya shee haydar abdurahmaanii fi anilleen kan qopheessun isin wajjin ture abduljaad ibraahim inshaallah torbaan kutaa saddeettaffaa walit deebina hanga torbaanitti wassalaamu alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu